Jesus warri qabnu yoomu gaadin taanu wal malee gad miti nuti fooniif hafuuraatu irri keenya kuni gadhumaa yoo deeme inni keessa keenya arraabu haaraa adeeme irri keenya kuni gadhumaa yoo deeme inni keessa keenya arraabu haaraa adeeme mul'anni nu keessa arraabu haaraa adeeme faarfannaan nu keessa arraabu haaraa adeeme dibanni nu keessa arraabu haaraa adeeme lallabni nu keessa arraabu haaraa adeeme Sa ergee kuno inni nu fayyisee bolla du'aa keessa harkisee nu baasee dhoqqee akka suphee nama qabu keessa harkisee nu baasee Yesuus maqaasa ulfeessa ejjennaa faana keenya jabeessee nu dhaabee faarfannaa haaraadhaan afaan keenya guutee ejjennaa faana keenya jabeessee nu dhaabee faarfannaa haaraadhaan afaan keenya guutee Finance jana karuma dubike nuti hindubana situnu bane ola banti waka makake olkamna nuti amma jalala ke unda nuti rawana isanuti late fitan sifin bamna umna keenya ta'i ati wa nundatu si wajina demna disne wa nundayu guyuma guyani ulfinan si jana karuma dubike uti hindubana situnu bane ulabanti waka makake olkamna nuti amma jalala ke unda nuti irrawana isanuti lati fitan sifin bamna umna keenya ta'i ati wanundatu si wajina demna isne wanundayu Jesus warri qabnu yoomu gaadin taanu wal malee gad miti nuti fooniif hafuuraatu irri keenya kuni gadhumaa yoo deeme inni keessa keenya arraabu haaraa adeeme irri keenya kuni gadhumaa yoo deeme inni keessa keenya arraabu haaraa adeeme mul'anni nu keessa arraabu haaraa adeeme faarfannaan nu keessa arraabu haaraa adeeme dibanni nu keessa arraabu haaraa adeeme lallabni nu keessa arraabu haaraa adeeme
gubbaa waaqarraa jireenya nu qabna lafa kanarratti dacha'ee eebbifamna ol gubbaa waaqarraa jireenya nu qabna lafa kanarratti dacha'ee eebbifamna jireenya nu qabna jireenya